gaaffii kiristaanonni gaafataniif gaaffii lama ka isaan gaafatan deebii quubsaa gaggabaabseetiin hima. Na caqasa. Tokkoffaa Nabi Muhammad dubartii 9 fuudhe. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dubartii 9 fuudhe jechuudhaan aybeessan yookaan akka waan rakkoo qabu tokkotti akka waan aybii ta'e tokko laalan. 9 fuudhe fuudhe dhiirummaadha kaa. 9 fuuchuun dhiirummaa. Alhamdulillah. Baga nabiyyiin keenya dhiirummaa guutuu qabaate. Dhiirummaa akka keetii dachaa 10 qaba jechuudha. Dachaa 10 si caalaa qaba. Saniifuu 9 fuudhe. Nabiyyiin keenya namas dhiiras jeegnas dhiirummaan isaallee guutu. Saniif osoo 20 fuudhellee kun isaaf faaruudha malee waan arraba ta'uuf hin qabu. Hunda biratti akki beekamu namni fuudhan dandeenye namni yookaan dubartii bira gahuu hin dandeenye hin faarfamaa miti. Aadaa biyya kamiitittuu namni dadhabaan faarfamaa miti. Saniif Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waan dhiirummaa guutuu qabuuf dubartii 9 fuudhuu danda'e jechuudha. Asirratti wangeela kee as baafadhu. Waan qabduu walii guuriitii darsaa dabbuuqa maradhuuti as baafadhu. Aybiidha. Saniif dubartii 9 fuudhe, dubartii 10 fuudhe, fedhuu 100 yoo fuudhe kun dhiirummaa isaa agarsiisaa jechuudha. Inni lammaffaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lola labse, waraana labse, namaani lole, nama ajjeese kun jeenummaadha. Jeenummaadha kun. Abbaa irrummaa akka hin taane dhaggeeffadhu. Kaayyoon inni dhufeen kun kaayyoo ummanni duraan irra jiran waan caaluuf, kaayyoo isaan qabatanii deemaa jiran hunda waan caaluuf, kaayyoo gadaanaa san, kaayyoo faayidaa hin qabne, ka ummataaf bu'aan buufne, ka dhalootaaf bu'aan hin buufne kana balleessee kaayyoo guddaa fide san bakkaan ga'uuf seeraan himee yeroo ummanni fudhachuu didu hangi kaayyoo kana fudhachuu diduu fi hangi nama fudhachiisuu didu jechi irraa dhabamuu qaba. Achi booda kaayyoo kiyya bakkaan hin gaadha nama kaayyoo of danda'e qabaachuu ta'uu mul'isa. Saniif kaayyoo isaa bakkaan gahuudhaaf kaayyoon inni fide maali? Ergaa Rabbii guddaati. Ergaa Rabbii Quraanaaf hadiisaaf fide kaayyoo kanaa guddaa. Kana bakkaan gahuudhaaf murannoo ofiitiin ajaja Rabbiitiin eegas booda muratee ejjennoo guddaadhaan waraane lole makkallee cabsee seene kufrii keessaa yaase. Kun ejjennoo guddaa fi kaayyoo guddaa qabaachuu agarsiisa. Kun maalirraa? Dhiirummaa fi jennummaarraa jechuudha. Mirga yeroo si kabale bitaa kennin hin jirtu. Saniif islaamummaan keenya jennummaa barsiifti, dhiirummaa barsiifti. waan jennu hin qabnu gaa. Alhamdulillahi rabbil alamin.